Viidiyoo kana meeqan keessattuu argee jira keessan Ayyuu fi Saayidoo. Ayyuu fi Saayidoo jechuudha. Viidiyoon kun kan yoomiiti? Woyidee kan yoomiis haa ta'u garuu kan ammaas haa ta'u kan duriis haa ta'u miimooriis haa ta'u Ayyuun maal yaaddee gadhiiste? Maal yaaddeetu? Saayidoo kiyya, Saayidoo koo, Saayidoo koo, Saayidoo kiyya, Saayidoo kiyyatuma jettu macarrashaarratti deemte Ayyuun. Erga ishiin deemteetti kan Ayyuutti oliyyee baasee nutti dhufe Ayyuu nu deebisaa Ayyuu wayya jechuutti ka'anii Ayyuun immoo akkami maal yaaddee ture viidiyoo kana kan gadhiiste? Yaan hin beeku gaachuun viidiyoo wanti mashii peejii mashiirra jira yuutuubii mashiirra tan arganii kan yoomii akka ta'e garuu hin beeku, haaraadha ta'e kan duriitti ta'e hin beeku. Anyways Ayyuun viidiyoo kana gadhiisuun ishii waa yaadde tokko jira. Saayidoo yaaddeetti. Saayidootti deebi'uu yaaddeetti. Otoo deebitee koo bareedaadha bara. Ayyuun koo gootadha. Ayyuun Saayidoon bareechiti malee hin fokkisiistu dhugaa dubbachuudha. Yaa isheen koo Saayidoo seeftii isaallee eegdi. Yoo Saayidoo biraa shaarbii uffatti, jaabii uffatti. Yeroo Saayidoo biraa jechuudha. Sumayyaa kana immoo umaallee hin tuqxu, hin arrabsitu, hin dubbattu, irraa hinaasoftu bareeshee. Kum nagaraኛadha bare Ayyuun Sumayyaa irraallee hinaasoftu. Sumayyaatu dhufee yeroo irraa haasa'a malee maqaa meeqa baasa malee. Naan viidiyicha yeroon ilaalee garuu Ayyuun waan Saayidoo yaaddee viidiyoo kana gadhiiste wayii natti fakkaata. Naa ta'ee walitti araaramuuf walitti deebi'uuf ta'ee beeku. Anoon beeku. Animmaa hawwitti kanarrammaa Ayyuu harka dhibba wayya. Ayyuun maal balleessite durayyuu dhugaa dubbachuuf Ayyuun balleessaa hin qabdu. Balleessaan ishii maalidha yoo jettan isheenis dhugaa qabdi Saayidoonis dhugaa qaba waansa. Lamaan isaanii dhugaa mataa isaanii qabu. Isheen immoo bakka argi maqaan koo badee ani hin dhiisu ani caliin jedhu jette hin dhiisu Saayidoo itti galteetuma hunduma isaa beektu. Sumayyaan immoo akkamitti kun taate Sumayyaanis dhugaa qabdi. Sumayyaanis waan hin beeknetti dhufe dubbii daawwititti dhufe isheenis dhugaa qabdi. Hunduu dhugaa mataa isaanii qabu. Innaa Saayidoon garuu otoo Ayyuu araarfate. Ayyuunis aarii Saayidooti kan isheen deemtee ammoo sana rakkisaa baate. Baraarii Saayidooti malee jaalalli ishee qabee miti bara. Dhugaa dubbachuuf jaalala maaltu ishee qabe? Aariima Saayidootidha. Dubartoonni yeroo baay'ee aarii dhiirri tokko isaan miidhee maal godhee deemanii dhiira man jaallanne aarsuu fedhaniitu bara. Nama sana gubuudhaaf nama sana aarsuudhaaf jedhaniitu nama hin jaallanne faana shir jedhu beeka. Malee Ayyuun dhugumatti ammuu jaallattee miti yeroo darbe kan isheen akkanaa hojjechaa turte aarii Saayidooti. Amma ragaa itti dhiisteetti hunda isaayyuu dhiisteetti teessee naa yaaddumoo maal hin argiti miidiyaa irratti jechuudha. Akka Saayidoon kun itti jiruun ilaalti. Sumayyaa faanillee akka hin araaramne ilaalti. Dubartoonni intinii baqanan fuudha jedhu hin argiti. Kana waa isaa yaaddee jechuudha. Hin yaaddes maadha. Teessee yaaddee Saayidoo yaadde. Saayidoonis ikkoon jaallataa ijoollee isaarra jaallachuu dadhabe malee ijoollee irra silaa hin jaallatamuusi. Ijoollee isaarra eenyuma hin barbaadus hin jaallatus malee Ayyuu hin jaallata. Allaalli jaallata isheedhaa gatii meeqa baase seetan. Waan hin taane qabaanni Ayyuudha. Sheekaan koo dafee maqayyii nyaachisa laalame roozarra akkamitti akka garaa kutate yeroo dafee garaa kutate hin kadhanne iyyuu baay'ee deebisee hin kadhanne yoo laaltaniitu ta'e. Ayyuu kana garuu isheen maal jette maalidha isheen maal jette maal qoricha nu ganna maalidha sargii godhannaa sargii maal godhanna
achi qalabatiyyuu kan godhee fi qubeellaa kan godheef argitanii asirratti hara maaliidhani harummayaa deemaniitu haroo sana irrattidha kan inni fataa godhe kan inni sarpiraayizii ishee godhe akka addaatti jaallata ayyuuni kan jaallatamtuudhaas ayyuun utuu amma Sa'iidootti deebitee dhugaa dubbachuudhaaf Sa'iidoon akka durii ishee intiniin godhu akka durii qofaa ishee hin gadhiisuus hin dhiisuus baay'een kunuunsa gubateeras ka dubartiin uftu hundumtuu akka ayyuullee walakkaa ayyuullee hin taaneef isheen kan ufte kun haamilee isaa cabsiti isheen kan Sumayyaa arrabsiti isheen kan ijoollee isaa maal jetti innaa meegaan beeku ani walitti araaramuuf immoo ayyuun Sa'iidootti na araarsa Sa'iidoo koo jettee viidiyoo hojjechuuf immoo Sa'iidootti araarama jettee as ba'uuf immoo maaliif akka viidiyoo kana gadhiiste ani hin beeku. Ani garuu too araaramanii baay'een jaalladha. Nan jaalladha dhugaa. Hundee Sa'iidoon rakkateera. Dubartiin isaa bahuu didde waan isaa cubbuu wayii akka waan dalageeru godhu. Dubartiin isaa bahuu didde ilma tankaraattata. Yaman deema hin deebi'a. Yamanii fuudha jedha. Yamanii dubbatatee ka'ee dhiise. Qabdii kennee ka'ee dhiise. As deebi'e. Kun hawwii fuudhee. Hawwii mata naannessaa tokkoffaa taatee Sa'iidoo sammuu tuqxee har'ammoo keessuma baatee kana footoo asiin kutuudha. Ishee kana dhabamsiisuudha bukkeedha jettee. Hawwiin kun masuruman taatuuf iyyuuti balballeetti wayi ibiddatti naqxee isa gubaarti. In taatuuf kunillee yeroo booda deemti taa'ana ilaala sirriitti deemti. Innaa Sa'iidoodha maal wayyaree ayyuu kana araarfatu. Dhugaa Sumayyaanuu ayyuu harka meeqa wayya jetteetti. Ayyuun bareedduudhas jetteetti. Ayyuu wayyas jetteetti. Ayyuun ikkoo Sumayyaatti yeroo dubbattu hin kadhattiini. Hin kadhatti faa dhuftee araarametti kadhatti malee takka ati akkasitti afaan baastee waan tokko ishiin kuni maal kun boos dullatti jette maali jette maali. Otoo Sumayyaan kabajiin Sa'iidoo kabajuu hin dandeessu. Waan inni beekuu qabachuudha. Maalis ta'e maali afaan tokko isheetti dubbachuu qabdu bakka. Uumaa tokko waa ishee hammina ishee dubbachuun mirgallee hin qabdu. Mooraalillee hin qabdu hawwiin jechuudha. Bakka Sumayyaan hin araaramotte hin araaramotte. Teessee ijoollee qabdee jirti ijoollee haa guddistu. Isheen kun immoo itti heerumte. Bakka Sa'iidoo kabajjee Sumayyaallee maqaa ishee dha'uu dhiiste jiraachuu. Kana haala dhufanii menenne ganinte Sumayyaa gargaarree tumna malee hin ta'a. Jechuun sina siraata akka qabattuufidha. Seera akka beektuufidha. Seera beekuu qabdi. Sina siraata beekuu qabdi. Bakka jaartii hangafaatti addaan baane. Soowaat hin kabajamti. Kabajamuu qabdi. Hangafa isheetti wayitii hangafa isheetti bar Sumayyaan. Umuriidhaan wal kabajuun hin jiru. Umuriidhaan hangafa dabar. Asii gadi nama arrabsan akka aadaa Oromootti. Nama kabaju. Hangafni keetoo waasiin jedhe sitti hori'eellee isheetti gadi mataa qadii qabattee deemta. Akka aadaa keenyaatti jechuudha. Kun immoo kan biraatti. Ijoollee Sa'iidooti kan harka jiru. Sa'iidoo ijoollee isaati fedhee barahaa deemaa ture amma dadhabnaan dhiisee malee. Indee nan xafaxafatoon isa ta'e aariidhaanu. Dhugaa Rabbii tumee ol gashuu qaba maal duran ikkoo ayyuu kana hin tumne inni gaaf tokko qabatoodhaan maqaa Sumayyaan dhahin jedhee jechuun Sumayyaa moo jettee malee koo arrabsine bara. Inni garuu hin tume naasan ishii kana akkamitti dhiisee har'a. Har'a tumamuu qabdi turte naa akkas gadi hallaagattu.